Sababa kanaaf obboleettii kiyyas fuudhee. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyya hanga kutaa 9 qofaattiin baradhee maatiin koo lakki baradhu boru ni gaabbita otoo naan jedhanii dideen gara isaan anaaf barbaadaniitti otoo hin taane gara ani mataa kiyyaaf barbaadutti jireenya dhaabbachuutti hin goree anaan har'ara dhaabbadheen barnoota dhaabuu kiyya qofatu na gaabbisiisa otoo hin taane deemsa jireenya koo keessaatti wanta hundumaa wanta raawwadhe hundumtuu na gaabbisiiseera amala koon tolee naaf ta'eera jedheen gab jedhee jiraachuun barbaadu dubartiin bifa qabdu amala siin qabdu jechamni jedhu anarratti ni hojjeta maatii koo obboloota dubaraa 7 fi ijoollee dhiiraa 3 walii galaan 10 taanee abbaa fi haadha tokkorraa dhalanne keessaa ani dubartii addatti baay'ee bareedduu fi akka naannoo keenyaatti immoo ija dargaggoota hedduu keessaa dubartii galuu dandeessedha yoo bareedan maatiin ofiillee nama jaallata mitire haatii fi abbaan koo obboloota koo kaanirraa addatti anaan sirriitti na kunuunsi isaanii kuni qananii natti fidee alaas manaas dubartii amala hin qabne jecha hamaa qalbii namaa cabsu ijoollummaadhaan dubartii baastu ta'een hafeem abidda caalaa arrabni nama guba albee caalaa arrabni nama waraana du'a uumaan caalaa arrabni nama ajjeesa jechamni jedhu ni jira mitire namoonni arraba akka koo qaban isa fayyaa dhaabiitti ni ajjeesu isa jiidhaa qabbanaa'aa ni gubu isa quufee beela'aa godhanii hambisuu ni danda'u kanammoo anis ofirratti nan beeka namni ana fuulduratti ana caalaa gammadee isaaf ta'ee jiraachuu isaarra jechan dubbadheen korokkodeen yookiin immoo walitti qunnuuf fideen akka taa'an yookiin immoo jiraatan hin taasisaam namni gonkumaa bara jireenya koo keessatti akka ni na caaluu fi akka ni na bira darbu gonkumaa hin barbaadu tarii dogongoree namni ana dura darbe naannoo kiyya jiraatu yoo jiraate waansaa duwwaatti baay'iseen ifaajasaa kan ittiin jajamu kan inni qaba jedhu homaa akka hin taanee fi wanta inni badu akka inni ta'e hubachiisuun sammuu isaa irratti taphadheen gara kootti galagaleen kan koo kan inni qabu akka inni naaf jaju akka inni naaf waaqessu nama dubbii arrabaatiin hin taasisu barnootaan kutaa 5 ergan gaheerraatii kaasee gaaffiin jaalalaa si'a hedduu anaatiif ni dhiyaata haa ta'uutii garuu hanga barnootaan kutaa 8 gahutti dhiira tokkoofiyyuu gaaffii jaalalaa harkaa fudheen tole jedheen hin beeku guyyaa tokko akka carraa ijoollee hiriyoota koo dubartootaa waliin otoo haasofnu atoo dhiirota ganda kanaa hunda sin barbaadu isiniif hin ta'u jettee ofirraatii deebistaa mee magaala kana keessaa eenyu gaaffii jaalalaa yoof siif dhiyeessedha lapheen kee qabbanaa'ee jaalala isaatiin kufee gaaffii isaa fudhatee jaalallee isaa ta'aa jedhanii na gaafatanii yeroo kanatti anis nama dhaatii nama qalbii koo keessa jiru dargaggeessaa baay'ee bareedaa hojii harkaa kan mukaa fi kan sibiilaa siree taa'umsaa fi meeshaawwan mukaa fi sibiilarraa hojjetaman hojjechuudhaan kan beekamu yeroo dhiyoottis maatii isaatiif galii argaturraa mana kan ijaaree fi dargaggeessa tokko akkanumaan qalbii kiyya keessa jiru otoo inni na gaafatee gonkumaayyuu hin diduu gaaffii isaa tole jedheen fudheen jaalallee isaa ta'aa fi jedheen hiriyoota koo kanatti haasa'e hiriyoonni koo kunis hin oolle hin bulle yaada ani dhiyeesse kana deemanii dargaggeessa kanatti dargaggeessi kunis yeroo jechi kuni gurra isaa buuterraatii kaasee bahaa fi galma koo hordofee na ilaaluu deemsa kiyyaa na hordofuu jalqabe kanaan itti fufuun guyyaa tokko otuman kutaa 8 barachaa jiru daandiirraan natti dhufee baay'ee bareeddaa baay'ees immoo natti toltaa jedhee natti dubbate yeroo kanatti ture qaamni koo gubbaadhaa haga gajjallaatti na sururuun akka nama akka tasaa bishaan asii gaditti gadhiisanii naasisanii naasuun hamaan nafa koo guutuu weeraree
wantan dubbadhuu fi wantan dhiisuu wallaalee. Gita kanaan nama gara biraa miti maatii kooyyuu kabajeen na naasisanii na eesin beeku. Na hurraan kan hafe arrabni koos na hidhamee wantan itti dubbadhuu fi wantan dhiisuu wallaalee. Gonkumaa kuni nama biraa biratti amala koo miti. Edaa keessi kiyya dhugumatti nama kana jaallateera. Homaa jecha tokkos hin deebisnee fi isa duraa fiigeen gara manaatti galee. Guyyaa biraa akkanuma na hordofuun dargaggeessi kuni maal taate yeroo darbee jedhee yeroo na gaafatu amma xiqqoo miira tasgabbaa'een homaayyuu hin taane jedheen deebiseefi. Yeroo kana innis gaaffii jaalalaa xalayaadhaan barreeffame natti kennuun mee tasgabbaa'iitii barreeffama kana dubbisii yoo waliif galle yeroo barbaaddarraa kaasee haadha ijoollee koo haadha manaa koo ta'uu ni dandeessaa jedhee arrabaan natti dubbatee waraqata sanas natti kenne. Namni silaa waraqaatti kenname mana galee icciitiidhaan dhoksee dubbisa mitiire. Ani garuu daandiirraa maqeen bakka namni narraa fagaatetti barreeffama guutuu sana imimmaan ija koorra otoo kololii'uu miirri addaan otoo na weeraruu dubbiseen battaluma walitti dachaaseen gara hiriyoota kootti deebi'e. Torbee booddee dargaggeessi kun na bira dhufe. Akkamidha barreeffama sana jaallatteerii jedhee yeroo inni na gaafatu haalli yookiin istaayiliin barreeffama kee baay'ee nama hawwataa baay'ee bareedaa jedheen deebiseefi. Yeroo kana innis ergaa barreeffamichaa malee bareeduu barreeffama kiyyaaf miti kanan si gaafadhee yeroo inni irra deebisee naaf jedhu. Yeroo kana anis gara fuulduraatti maal karoorfattaa maal yaaddeettaa waa'ee jireenya kee borii jedheen gaafadheeni. Yeroo kana innis tokko lamaan hojjechuu dhama'uu jireenya kiyyaa fi jireenya maatii koo jijjiiruu borimmoo yoo ijoolleen godhadhe yoo rabbi naaf kenne jireenya gaarii dhama'een hojjedheen haadha manaa koo ijoollee koo mana koo jiraachisuudha karoora bal'aa fi fagoo ta'een qabaa. Yoo ati dhuguma jaalallee koo taatee borimmoo rabbi na gargaaree anaa fi si haadha manaaf abbaa manaa nu godhe waliin qooddannee waliin horannee jireenya ani sammuu kiyya keessatti yaade kana waliin jiraannaa jedhee naaf deebise. Yeroo kanatti ani ogummaan dubbisaa jaalala ani isaaf qaburratti darbee wanta na booji'eef anis otoo rabbi na gargaaree haadha manaa keen ta'ee baay'ee natti tolaa jedheen deebiseefi. Innis natti gammadee na hammatee walirraatii adda baanii bulee natti dhufuun na dubbisee kennaa qubeelaa birriidhaan hojjetame hiriyoonni koo lama bakka jiranitti kunoo ani har'aa kaasee waadaa siif galeeraa ati kaadhimaa kootii jedhee natti dubbate. Anis gammachuudhaan qubeelaa sana ni hidhadhe. Eega sanarraatii kaasee guutummaa guutuutti kan isaan ta'e. Qubeelaa kana naaf hidhee torbeetti mana isaatti na waamee bakka namni hin jirretti kabaja kiyya qulqulluun kenneefi. Kanaanis hin dhaabbanne yeroo garaagaraa boqonnaan argadhe kamittiyyuu isa bira deemeen yeroo gaarii isa biratti hin dabarsaa. Barnoota kutaa 8 hanga xiqqoof hin darbe. Sababiin isaa immoo harka caalaa ani mana isaan oolaa. Innis qofaatti mana kireeffatee maatii isaarraa adda bahee kan jiraatudha. Ogummaa harka isaa qofa otoo hin taane bareedina addaa simboo uumamaadhaan guutames akkam kan namatti tolu dargaggeessi kun ni qaba. Hojiin tokko harka isaarra jira taanaan hirribni gonkumaa gara ija isaatiin dhufu. Maarreegaa ani isa waliin ergan ta'ee booda ijoolleen dubartootaa hedduun natti inaafanii naman jaalladhe naman kabaja koo kennee fi kana na harkaa fudhachuutiif gara mana isaa dhufu jechoota yookiin immoo haasoo garaagaraa haasa'uun anaaf isa walitti buusuuf yaalii garaagaraa gochuu eegalanii. Kanaan anis akkana ta'ee dhiphachuurra maaliif na fuudhi jedheen gaa'ela isa waliin dhaabbadhe. Waraansa hiriyoota koo dubartoota naannoo koorraa hin obbaafadhu innoo akka ajaa'ibaatti na jaallata jedheen karoorfadhe. Kanaanis jaarsa gara maatii kootti ergiitii na fuudhii haadha manaa kee na godhuutii na waliin jiraadhu jedheen kaadhimaa koo kana gaafadhe. Yaada kiyyatti baay'ee gammadus haa ta'uutii garuu anis yeroo malee barnoota addaan kuteen atis barnoota addaan kuttee gaa'elatti seenuun gaarii miti. Baradhuutii yooma hafillee kutaa 10ffaa xumuriitii gaa'ela waliin dhaabbannaa. Amma garuu maatiin keellee nutti dheekkamuu nuuf tole jechuu dhiisuu waan danda'aniif baradhu tasgabbaa'iitii jedhee na gaafate. Yeroo kana ani dhuguma ati laphee keerraa na jaallatta miti
maaliif sababa hamma kana natti dhiyeessitaa? Kan heerumuu barbaadeo anadhaa. Dhuguma na fuudhuuf fedhii qabda taanaan barana bahuu hin barbaadu. Barana kan na baastu yoo ta'e anis kan kee miti, atis kan koo miti. Dhuguma iyyuu akkuma dubartoonni naannoo keenyaa jedhan ati ana maddiitti dubartii gara biraa kan jaallattu, kan kabajju, maallaqa kees kan kennituu fi ni qabdaa jedheen isatti dubbadhe. Yoo kana inni baay'ee natti mufachuun ati ni jaallatta taanaan umrii koo waggaa 22 kanatti ani gaa'ila dhaabbachuuf wanti natti hir'ateeru tokko hin jiru, nan si fuudhaa jedhee waadaa naaf gale. Yeroo sanatti inni ijoolleedha, umriinsaa waggaa 22, ani immoo waggaa 16dha. Garaagarummaa waggaa 6tu anaaf isa gidduu jira. Jecha isaatis duubatti hin deebine torbee booddee waraqaa gara maatii kootii yeroo ergu maatiin koo maal taateetii nama akkanaa waliin hariiroo qabdamoo jechuun yeroo na gaafatan eeyyeen heerumuun barbaadaa, fedhii heerumaa kan kaase anadhaa, inni barnoota kee baradhu jedhee na kadhateeraa jedheen deebiseefi. Yeroo kana isaanis lakkii yaada inni siif dhiyeesse gaariidha, dhuguma wal jaallattu taanaan yoo barattee kutaa 10s xumurte 12s geesse yuunivarsiitiis xumurte walirraa kan isin fageessu yookiin immoo adda baasu hin jiru, garuu isin gidduutti jaalala dhugaatu barbaachisaa jedhanii maatiin koo na gorsanii. Ani garuu gorsa karaa jaalallee kooyyuu waan hin nuffeef lakki gonkumaa hin barbaadu, seeraan jaarsa kana fudhaa, yoo isin diddan immoo deemeen itti galeen waliin jiraachuu eegalaa, salphinarra ulfinatu kabaja qabaa jedheen maatii koo yeroon doorsisu. Abbaa fi haati koo kana dura rakkoo isaanirra ga'ee waan beekaniif tole kaa yoo fedhii kee ta'e heerumuu dandeessanaan jechuun jaarsa guyyaa eeggatee dhufe fudhatanii cidhi ajaa'iba ta'e akka magaala keenyaatti iyyuu gaggeeffamee hin beekne anaa fi jaalallee koo gidduutti gaggeeffamee wal fuunee mana tokko keessaa waliin jiraachuu eegallee. Hiriyoota koo jaalallee koo anarratti jaallatan moo'i kiyyatti baay'een gammade, baay'ee natti tole. Darbeen barnoota addaan kutus xalayaa fa'i barreesseen suuraa fa'i keessa kaa'een akka garaan isaanii gubatuuf jireenya kiyya ilaalanii akka ciinca'aniif xalayaa faa barreesseen mana barnootaatti nan ergaanii. Abbaa manaa koo waliinis harka wal qabannee magaala keessa daandiirra deemuunis ijoollee dubartootaa na amaasaa abbaa manaa koo kana narraa fudhachuuf naaf qotaa turan ija isaanii dhiigan uffisaa. Namni kanaan gaa'elli keenya waggaa 4 waggaa 5 erga fixee jedhamitiire gammachuun jaalala kiyyaa boora'uuf baatii 2 ol anatti hin fudhanne. Kana ni gochaa ture keessa kiyya dhaggeeffadheen otoo hin taane hiriyoota koo aarsuuf, hiriyoota koo gubuufi. Baatii 2 booddee ani mana barnootaan deemu isaan gara kiyyaatti dhufan. Namni akka durii aarsu yookiin immoo gubu jireenya koo keessaa hafe. Sababa kanaanis abbaa manaa kootti abiddan itti ta'e. Abidda saafaa nama gubu beektu bitire akkan inni itti ta'e. Wanta inni qarshii baasee naaf bitee dhufu daaraa godheen hiyyeessi harka qalleessa iyyuu bituu kan danda'u kana maal natti fiddee dhufte jedheen gaafii nan darbadha, gaafii immoo nan guba, gaafii immoo nan tarsaasa. Kanas ta'e sana wanta abbaa manaa koo harkatti baatee anaaf dhufe kennaa harkaan hin fudhu, harkatti hin bisheessaa. Amma immoo namni haaloo ba'u abbaa manaa koo ta'e. Naman kaleessa bakkeetti akka wayii jaalladhu harkisaa yeroo na tuqu, miili isaa dhufee yeroo na maddii dhaabbatu keessi kiyya na sururu, miirri addaa jannata keessa hin jirre malee kan natti fakkaatu natti dhagahamu. Amma garuu isaaf miiras nan dhabe, nan tuffadhe. Isa namni maatiin koo ollaan bahee galaan hunduu abbaan manaan kee adda jedheen irratti jaju ani bishaan harka isaaniitti hin godhaamu. Sa'aatii malee heerumuu kiyyatti maatiin kiyya jibbani malee nama kanatti heerumuu kiyyatti maatiin koo baay'ee jaallatanii. Haatii fi abbaan koo ijoollee amma kanaa godhatanii wal fuunee waggaa tokko keessatti abbaan manaan koo mana haadhaaf abbaa koof ijaareera. Ijoolleen isaanii garuu qofaattis ta'e walitti buufatanii kan heerumanis kan hin heerumnes yaada maatii koof mana ijaaruu kan dhiyeesse tokkollee hin jiru. Ani garuu heerumeen abbaan manaan koo otoo nan gaafatiin fedhii isaatiin tarii kanatti ni gammaddini ta'aayi jechuun mana maatii koof ijaare. Gammachuun maatii kiyyaaf inni ijaare kana ni kennee fi torbee tokko ol hin ta'u. Maaliree mukumaa fi dhoqqee walitti maktee qorqorroorra buustee ijaarte malee
wanta addaa wanta goote qabdaa'e jechuun mooraalii abbaa manaa koo irra ejjechaa nagaatuun taane nagaa isa dhorkaa waggaa tokkoyyuu waliin hin ture. Otuu na dha'ee harka tokkoon na ajjeesuu hin danda'amu. Haa ta'uutii garuu dubbiin isatti dubbadhu hundatti jecha tokko naaf hin deebisu. Maatii koos ta'e maatii isaa hiriyoota koos ta'e hiriyoota isaa biratti daaraan isa godhaam. Ati dhuguma dhiira moo yoo bakkeedhaas ilaalan yoo hojii kee ilaalan dhiira fakkaattaa? Haa ta'uutii garuu dhaltuun akka keen jirtu jedheen maatii keessatti nan qaaneessaaniim. Abbaan manaan koo kuni garuu jecha tokkoyyuu natti hin dubbatu. Haadha manaan hamtuun umurii abbaa manaa ishee gabaabsiti jedhama mitiiree. Turtii waggaa tokko erga waliin jiraannee booda abbaan manaan koo waarkaa guddaa fakkaatu kuni dhukkubsachuu eegaleem. Nagaan ilmoo dhiiraaf qoricha dhasiim. Kana qofaatiin isa miidhamitiim. Akka abbaa manaatti akka inni na waliin ciisuuf gonkumaan barbaadu. Yoo tarii mataa kiyyaaniin fedhe faara kenneefiin waliin hin ciisa malee akka abbaa manaatti dhufee na ajajee na waliin ciisuu hin danda'u. Darbee immoo yeroo inni dhukkubsatu keessi kiyyaa dhiira dhukkubsataatti heerumte naan jechuun gaa'ilan dhaabbadhe kanatti gaabbuu fi hiriyoota koo barnoota isaaniitti fufanitti deebiseen hinaafuu jalqabeem. Ajandaa kanarratti immoo darbeen maatii koollee jeequu eegaleem. Otoo isin natti dheekkamtanii baha koof galma koo to'attanii hojii koorraa na dhaabdaniittu ta'ee silaa yoona barnoota koon hordofaa akka hiriyoota koon baradhan ture jedheen isaanitti illee nan deebi'aam. Isaan garuu dursanii natti manii waan turaniif amala kiyyas waan beekaniif afaan narraa qabachuu cal narraa jechuun ala deebii gara biraa anatti hin deebisaniim. Abbaan manaan koo torbee dhukkubsatee yoo fayyu tuqeen waan isa dhukkubsillee waan hin beekuuf itti kaaseen gara sireetti deebisaam. Waggaa tokko guutuu walakkaa ciisaa walakkaa hojjechaa erga dabarsee booda hiriyoonni koos gariin gara kolleejjiitti gariin immoo kutaa 12ffaa yeroo seenan abbaa manaa kiyyaan ani kana gadi taa'een ilaaluu hin danda'u gara biyya hambaatti na ergii jedheen kadhadheeni. Hundaafuu daheen mucaa waan ta'in kennineefiif innis deemiitii achi yoo si baasa ta'e achis ilaalii booddee garuu wanta ana irratti gootes wanta maatii kee irratti gootes ni gaabbitaa jedhee naaf eeyyameem. Biyya hambaan deema jedheen maatii kootti illee yaada koo yeroon dhiyeessu dhukkubsataa abbaa manaa kee dhiiste eessa deemtaa? Illi otoo fayyee wanta ati feete asitti siif gochuu hin dadhabuu nagaama kenniifi jedhanii yeroo na kadhatan edaa isinis gara isaa gortanii anaan kanan balleesse kanan miidhe na gootuuyii ture ni argitu. Biyya hambaa deemeen qarshii tokko sharfee yoo isiniif hin kenne jedheen maatii kootti illee dhaadadheen biyyaa baheem. Dhugaadha mitire namni maatiin isaa eebbise ni eebbifamaam. Namni immoo maatiin isaa abaare ni abaaramaam. Maatiin guyyaa uumamni irraa kaasee gatii guddaa nutti kanfaleera waan ta'eef kadhannaa isaanii dhaga'uuf waaqti boqonnaa hin kennuum. Haa ta'uutii garuu yeroo sanatti haatiif abbaan koo natti qabamanii jecha dubbii kootti deebii naaf deebisuuf garaama isaanii keessatti na komatanii hafanii malee kana ta'i nagaanis gali nagaanis hin galiin naan hin jineem. Sababiinsaa abiddin mataa isaanii irratti qabsiise kan isaan guggubu abbaa manaa koorra darbee isaaniinuu boqonnaa kan dhorku tureem. Sa'aatii hiriyoonni koo yuunivarsiitii seenanitti anaaf immoo carraan biyya hambaa naaf banamtee gara biyya hambaatti imala koon taasiseem. Maatii koofuu gadi jedheen huba fuudheen beeku sa'aatii 24 hojjechuun hiree koo natti ta'eem. Nan jedha baatii tokkollee utuu hin fixiin jireenyan dhiisee dhufetti nan gaabbeem. Yerooman boqonnaa argadhetti immoo gama toora sooshaal miidiyaan qabuun suuraa babbareedoo ka'een nan maxxansaam. Abbaan manaan koo galgala sa'aatii ani bilbilarraa kaasetti bilbila naaf bilbilee waliin ni haasofnaam. Achi taa'ellee nagaan kennuufiim. Booddee irratti jechumti koo isa dhukkubsaa yeroo dhufu torbanitti faa naaf bilbiluu eegaleem. Ani immoo yoon du'e malee gara isaatti hin bilbiluum. Akkanumattuu jireenyi biyya hambaa natti ulfaatee
gammachuuf gaddiyyuu maal akka ta'e na dagachiisee hojii mana maadaamiiti baay'ee dadhabaa hojjechaan oolaam. Yeroo tokko otuman hojjedhu biyya hambaa dhufeen naannoo baatii 5ffaa akkana yeroon gahu abbaan manaan koo kan dur guyyaa guyyaadhaan irratti bilbilu yeroon fedhe qofa irraa kaasu torbeedhaan qofa akka inni naaf bilbilaa jiru nan yaadadheem. Kanaanis obboleettiin kiyya tokko ni jirti kutaa 9ffaa baratti mee abbaa manaa kootiin hordofimee dubartii gara biraatu mana isaa dhufamoo akka durii naaf hin bilbiluu jettee na gaafatte. Yeroo kana innis lakkii yeroo tokko nyaatayyuu mana isaa kan geessuu fi anadhaa keessumaa yeroo dhukkubsatu dubartii gamaalii gara manaatti fidaa ofiiyyuu har'a fayyaa yoo ta'e borni dhukkubsataa jettee naaf deebiste. Yeroo kana anis lakkii wanta keessi koo garaan koo natti dubbachaa jiru ni qabaa mee seeraan hordofii jedheen isheetti hime. Yeroo kana isheenis naannoo torbee 2 hordofte homaa akka abbaa manaa kee dhiirri qulqulluyyuu addunyaa kanarra hin jiru amma immoo rabbiif haa galatu fooyya'aa jira jettee naaf deebiste. Haa ta'uutii garuu obboleettii kiyyaan yookiin na dhoksaa jirti yookiin immoo waa biraatu isaan gidduu jira jedheen obboleettii kiyya irratti abbaa manaa koo shakkuun eegale. Naannoo baatii 3 moo baatii 4 sa'aatii inni hin beeknetti bilbiluufiin viidiyoodhaan mana keessa natti argisiisi jedheen guyyaa hedduu yaaleen dadhabee natti argisiisa homaayyuun argadhu. Guyyaa tokko garuu akkanuma bilbileefiin otoon haasa'aa jiru mana keessa viidiyoodhaan natti argisiisi jedheen isa gaafadhe. Jechuma kana akkan dubbadhetti bilbilli na jalaa cufame. Bakka yeroo kanatti kan inni mana keessa na argisiisuu hin barbaanne bilbila kan inni narratti cufe dubartii biraa waliin wanta jiruufidha jedheen jecha araarsaa gara biraatoon barbaadiin jala mureen kaawwadhe. Manan hojjedhu keessaa badee baheen dargaggeessi gama sooshaal miidiyaan na waliin haasa'u tokko ni jira. Dhufee gara mana isaatti na fudhatee isa waliin jiraachuun eegalee. Torbee booddee ergan haala mijeeffadhee abbaan manaan koo akka tasaa gara mana maatii koo dhaqee buna dhugaa otoo jiranii haatii fi abbaan koo sagalee masheellee nu dhageessisinee ishee yoo ta'e nu bilbiltee nu dubbisuun feetuu jedhanii yeroo gaafataniini abbaan manaan kiyya gara kootti bilbilee. Akkuma bilbilarraa kaaseen eengadda dubartii waan galfatteef bilbila keenarratti cufte miti akka haati kee gamnaa haati kiyyas gamnaa kunoo dhiira shabalaa si caalu waliin hin jiru sirriitti ilaali jechuun viidiyoo dargaggeessa isa waliin hin jiru waliin isa naasofsiisee dargaggeessi ana waliin jirus otoo hin qaanfatiin haay kanaan booddee isheetti rakkatiin anaaf isheen haadha manaa koodha jedhee maddii kiyya keessa dhungatee abbaa manaa kootti argisiisee. Viidiyoo waan na ta'eef maatiin kiyya otoo inni haasa'u fageenyaan dargaggeessa sanas anaanis arganiiru mataa gadi qabatanii. Abbaan manaan koo ittuu dhukkubsataa godheen manaatii baheera gaggabee bilbila lafarratti gadhiisee ofiis of wallaalee kufee battala gara mana yaalaa yeroo geessan riifarii gara godinaatti erganii godina akkuma gaheen dafaa dhaqqabsiisaa jechuun gara magaalaa Finfinnee hospitaala Phaawulositti erganii torbee 2 otoon dammaqiin ijji isaatoon banamiin erga turee booda abbaan manaan koo fayyee. Kana hunda ta'uusaanii erga inni fayyee booddee obboleettiin kiyya bilbila isaatiin gara kootti bilbilte ati bar nama miti budaadhaa nama nyaataa haa ta'uutii garuu sin milkoofne mucaan fayyee jira jettee yeroo natti taasoftu yoo barbaadde itti heerumii maalatoo isaafin beenyaa ta'a jettee yeroo hundumaa dhaabbattaa wanta inni na godhe wanta inni ni miidhe anarraa dhaga'uuf carraa naaf kennitee beektaayii jedheen yeroo isheettiin dubbadhu siin moo marzii summii yeroon dhaladhe irraatii kaaseen sirritti si beekaa maatii kiyyaaf nagaan kennitu haadhaaf abbaa koo boossisaa guddattee obbolaan koo sababa keetti afaan isaanii qabatu ati bar nama miti summii marzii qoricha nama ajjeesudha biyya deemteetii as nutti sin deebisiinii jechuun na abaarte. Ishee qofa miti haatiif abbaan koo gochaan ani raawwadhe kanatti na abaaraniiru kaleessa garaa isaaniitti na qabatan amma garuu abaarsa isaanii gara kootti darbatanii. Abbaan manaan kiyya kunis fayyee gara qee gara maatii isaatti deebi'ee maatiin koo kan si miidhe kan si gube kan si dhukkubsachiise intala keenya waan na ta'eef hanga fayyitutti mana kanas sumatu ijaaree mana kanaan deemtu kunuunfamtee erga fayyitee gara sammuu keetti deebitee booda gara hojii keetti gara maatii keetti deebita jechuun abbaa manaa koo of biratti wal'aananii
obboleettiin kiyya barnoota barattu kuni abbaan manaa koo baay'ee jaallachuun dubbiin ani isheetti dubbadhellee wanta baay'ee isa aarseef abbaan manaan koo erga gara sammuu isaatti deebi'ee booda egaa kunoo intalli keessanis nama biraa waliin jirti kana argeen araaratti hin deebi'u dhukkubsadheeraa isinillee na waliin dhukkubsattaniitu kanaan booddee waraqaan 80 kiyya akka inni adda cituun barbaadaa yoo rabbi naaf kenne gaa'ela gara biraan fedhaa kaleessallee miti har'a garuu sirriitti umriin koo gaa'ilaaf ga'eeraa dubartii ni qabbaneessituun fedhaa jechuun haadhaaf abbaa kootti dubbataam. Haatiif abbaan koo yaa ilma koo ati nuufis mucaa keenya aadaa safuu naannoo keenyaa diigus ijoollee dubartootaa haga kanaa otoo hin qabu dubartii gara biraa filannoo siif hin kennu jaarsa ergitee aadaa duudhaa guuttee otoo hin taane yoo feete yoo jaallatte ijoollee koo dubartootaa barbaaddu keessaa ammallee lammata fuutee gaa'ela dhaabbachuu dandeessa. Ijoollee koo keessaa addi amala hamaa kan qabu ishee ati fuute sanadha gatii ati nuuf kanfalteef mana ati nuuf ijaarteef garuu ammayyuu yoo feete yoo jaallatte ijoollee koo keessaa ishee kutaa 5 barattu waggaa 13tti sitti heerumsiisa nama taatee gara hojii keetti deebitee ol jettee akka deemtu nan barbaada yoo siif hin taane yoo ati deebistee hiikte fedhii kiyyaan gara keetti waan hin ergeef homaa sitti hin qabamu jechuun haatiif abbaan koo waadaa galaniifi battalumas gara mana isaatti yeroo deebi'u obboleettiin kiyya kutaa 9 barattu otoo inni abaluun hin barbaada jedhee obboloota koo keessaa fedhii mataa isaa hin dhiyeessin mana isaatti deddeebi'uu eegaltee deddeebi'uu qofa otoo hin taane waan qabdu fudhatee mana isaa galtee waliin jiraachuu eegaltee dhukkubni abbaa manaa koos dhaabbate guutummaatti fayyee har'a bor otoo hin jedhiin gara hojii isaattis deebi'ee yeroon ani jiru nuuf mana kan hin ijaarre fayyee waggaa tokko yoo guutiin mana ajaa'ibaa ijaarratee obboleettiin kiyyas ulfooftee fi waliin jireenya ajaa'ibaa jiraachuu jalqabanii gara koo abaarsa yeroo godhan gara isaatti immoo eebba godhanii jireenya ajaa'ibaa waliin jiraachuu itti fufanii ati immoo badii balleessaa amma kana gootee akkamitti jirta naan hin jettaniire gaarii foo gaariuma turooba hamaa foo hammeenyuma turooba mitire anis gurbaan itti argisiisetti ta'uu baatus nama gara biraa waliin gaa'eluma sirrii dhaabbadheen waliin jiraachuu jalqabeeraam akka obboleettiin koo deessee fi dhagaheen inaafeen abbaa manaa koo kanaaf anis biyya hambaa kana keessatti daa'ima godhadheefiiraam haa ta'uutii garuu oromoon yeroo mammaakuu amalaaf tulluun hin godaanuu hin godaansisiinaa jedhamitire abbaa manaa lammataan fuudheef nagaa akan hin kenne baatii 4 darbuu dubartii akka kee bareeddu nan fuudha jedheen gonkumaayyuu yaadeen beekuu hanganni jedhutti ga'eeraam baatii 4 booddee erga ani ulfaa'ee garuu amala koo yaada koo hubatee dubartiin akka kee fokkistuun akka qaaraa mixmixxaa nama gubdu manaa nama ari'attu ni jirtii jedhee bakkan ulfaa'etti na dhiisee deemee ulfaa'een hojiillee hojjechuu dadhabeen gatiin mana kiraa kanfaluurree anatti ulfaatee dubartoota biyya koo bira deemeen isaan biratti daheen yeroon jabaadhu waan isaan tolaannaaf godhaa jiran dirqama isaanii natti fakkaatee hiriyoota koo kanaan illee walitti bu'een mana isaaniitii baheen abbaa daa'ima koo kana kadhadheen gatii mana kiraa kan baatii 3 kanfalchiifadheen daa'ima qabadheen jireenyatti fufuu yaadeen ture haa ta'uutii garuu daa'ima qabatanii abbaa manaa malee miti abbaa manaa qabatanii jireenya guutuu fakkaatuudhaan jireenyi biyya ormaa baay'ee ulfaataadha akkuma isaattuu gatii tiraanspoortiif kannaaf ta'u hojii hojjedheen daa'ima kiyya gara biyyaatti fideen haadha kiyyatti darbadheen deebi'een biyya hambaa dhufeen achiis deebi'ee nagaaf boqonnaan arganneem abaarsi maatii koo gaddi abbaa manaa koo summiin arraba koo suuta gatiinaaf kanfalaa dhufanii bareedinni kiyya narraa dhumee dhiirri na barbaadu hundi sa'aatii muraasaaf qofa kan na bira dhaabbatu ta'ee yeroo ammaa kanatti of danda'een of jiraachisuu dadhabeen jireenya shallummaa yookiin immoo shaarmuxummaa jedhamu keessatti kufeen hojii kana hojjedheen of jiraachisaa jira nagaa gammachuu tasgabbiin jireenya koo keessa hin jiru lafa kanarratti akka koo dubartiin abaaramteettu gonkumaa argamuu hin dandeessu ani dubartii abaaramteedha abaarsi maatii koo gaddi
abbaa manaa koo akka laafootti otoo hin taane akka gaariitti naaf kanfalamaa jira. Hojii makana keessatti iyyuu dubartoota kaaniif dhiirri akka dubartii ta'uu isaaniitti yeroo itti fayyadamu anaan garuu yookiin natti tufee yookiin narratti fincaa'ee sababa koo irratti yookiin harka koo yookiin immoo miilla koo yookiin immoo qaama koo keessaa bakka ta'e akkan taanetti na dhahee yoo fedhe gatii kiyya naaf kanfalee yoo fedhuu baate immoo gargiddaatti na dabalee ana biraa sokaam. Dubartiidha humnaan qabu duubatti deebi'ee seenaa koo jireenya koo nan sirreessatuun jedheellee amalli koo na dhiisuu waan hin dandeenyeef akkasumii jecha hin taane namarratti waan hin darbadhuuf nama naaf ta'eefuu nama hin taane waan hin ta'eef ani nama ta'uutiin hanga Rabbi na jiraachisetti addunyaa kanarra akkanumaan jiraadhee dabarsuun fedhaam. Waa'ee koo seenaa koo dhalli koo akka inni dhaga'u akka inni beeku gonkumaan barbaadu. Sababiin isaa immoo tokkittiin haadha koollee amalli ishee akkana jedhee gaafa guddatu wanta na jalaa yaaduufi haadhummaan natti dhagahamus dhaluma koofiyyuu tarii summii nan ta'a jedheen wantan sodaadhuuf gara biyyaatti galu pileenii Itoophiyaa yaabuu gonkumaa hin fedhu. Bor immoo wanta dhufu jireenyi koo kallattii kamii akka isheen qabattu beekuu waan hin dandeenyeef na arrabsuu na komachuu na abaaruu keessanirra akka amantaa keessaniitiin anaa fi hiriyoota koo jireenya shallummaa yookiin immoo sharmuxummaa keessa jirruuf kadhannaa keessan nuuf godhaa. Ana obboleettii keessan biyya Ambaarraatiin ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yoyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettii keenya tokko siniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisin jecha kabajamtoota hordoftoonni qophii keenya waan isinitti dhaga'ame waan irraa barattan yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa irraaf siniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiisa shoomiti. Seenaa babbareedoo nama barsiisan dhaggeeffachuu dhaga'uu yoo barbaaddan namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanalii keenya subscribe gochuun maatii keenya ta'a jecha namoonni seenaa nama barsiisuu xalayaa jaalalaa qabdan karaa telegiraamii @xalayaa jechuun nuuf dhaqqabuu hin dandeessu. Seenaan yookiin immoo xalayaa keessan kan qophii keenya madaalu yoo ta'e dabaree eegsisne akka seenaa kanaa qilleensa irratti isiniif oolchina. Yeroo dheeraatiif sababa garaagaraan isinirraa badee kanan ture amma garuu isinitti deebi'eeraa laayik gochuutiin na waliin jiraachuu keessan naaf mirkaneessaa jecha qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture an obboleessi keessan gammachiisa shoomiti. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.